Yaani maali harka keessa kaa'ee dhiqe maal rakkoo? Harka yoo keessa kaayise ni kaafatta. Gisee kaafatte harkaan if goota ree. Maaliif harkaa maaliif hin kaafadha? Inni jirta hoon kaafadha illee maal rakkoo qabu? Gisee san gaa gisee gargarii jira gaa gisee jaarsi dadhabuufaa jiraame. Hayi Anuma kaafannaa naa kaafadhu kaan akkuma kaafadhu barbaada maal? Ati kaafachuu barbaadda sa'a 24. Ati hayyee halkan halkanitti hogguu meeqa feeta hayyee? An namni viidiyoo irratti dalagee jira. Viidiyoon tiyya si bira hin geenye tar saddeetin ta'e tar saddeet. Tar saddeet jedhanii ijoolleen irraa dhiichisu sun sagaleen sun sagalee tiyyaa bara. Tar saddeet tajaan sammoo tara saddeet feeta halkanitti. Sutti sagaleen sun sagalee tiyyaa ijoolleen yeroo waraabdetti sirbara muuziqaa irratti hiitee maal bara akkana godhatanii yeroo an qaafadhe. Wai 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 amma amma hoo bara lubbuu Sagalee dhagee. naaf milkeessaan itti haasawine fuudhaniituma sirbaa walitti makanii hidhan. Ijoolleen maal Bilkisa tar meeqa feeta tar Ay, ma- saddeet. Garuu tutumaa jaan uffanne isa tutumaa jaan uffanne. Ma- Tutumaa jaffadheetiin jira maa. Hai harmi kee dhaabbatu jira afin jee bara. Tutumaa jaan Dhaabbatu haa nyaadheetiin dhugama. Saddeet Maa bichaa dhaabbatu moo'ee dhaabbatu jaan. waan sana qacisu Dhagee guyyuun immoo tajjiween asii dhigoo. Dhagee. An amma dhugaan sitti hima. Taraa afur deemuun hin danda'a, saddeet deemuu hin danda'u. Waliin ni gallaa? Inda rakkoo hin qabu taraa afur geenyaa taraa afur tar sadii bakka sadii umatii haa taraan duraa sun dhabamannaadha. Aha, taraa sadii deemuun hin danda'a, taraa afur deemuun hin danda'a. Taraa duraa gaa ni beekta. Taraa lammaffaa ani dhiira kaan ta'een si Link na garsiisa. godhaa please copy link na godhaa. Firoo follow godhame. Siif galaa taraa lammaffaa dhiira kaan ta'een si garsiisa. Taraa sadaffaa immoo akkaan leenca ta'een si garsiisa. Taraa afuraffaa immoo siin iyyisiisa. Wallaahi hin iyyu anna wallaahi hin iyyu. Hin iyyitu. Yaani sagalee jaalalaa yoon kanna malee sagalee hiyyeessa dhugaa seen iyyuu. Garuu sagalee miiraa Mee sagalee miiraa sagalee fakkeenyaaf jaalalaa sanniin kanna dhibbarraa dhibbatti ni kanna. fakkeenyaaf si Gisee keessa jirti ni haa sodaani. jennu fakkeenyaaf si keessa jirti haa jennu keessa seentee jirti akkami iyyita sagalee akkami baasta. Jechuun sagalee miiraa namni hin beekne hin jiru. Sagalee miiraa sana ni qaba. So ni qaba dhibbarraa dhibbatti sanniin qaba garuu hin iyyuu dhiiraaf hin iyyuu dhiirti akkas na gootee dhiira san dhiiraaf hin iyyuu ግን sagalee miiraa waan hin bakka hedduu takka jaahilii qabuuf fedhii qabuuf jecha geemaatti argina. Inni iyyuu dhiiraaf ta'e garuu sagalee miiraa Ati ni kana. Sagalee miiraa san gizee baastu akkami baasuu dandeessa? Like akkami suuta baasta moo ol furattee baasta moo? Firoo sagalee miiraa asirratti sitti himuuf seeraa miti. Sagalee miiraa si miti namni hin beekne hin jiru namni abbaan fedhii sagalee miiraa ni beeka. So Hai maali pantiin uffanneetteeti maal keessa galchuu hixee isheeta? Kijibduudha ni kijibdaata. Qamisa keessa galchata. Qamisni isaan achi jira. Maa kijibda? Bitaanti maal godhaan uffadha? Isa bitaanti bitaanti maal deebista? Bitaanti hin uffadhu ani bitaanti. Dhaggeeffadhu. Bitaanti Bitaantii qofa gizee deebsu uffatte bitaanti. ati taqarii qabdu sanuu taqarii qabdu san ni fetaa? Qarii qabdu maal nutu qarii hin qabnu bitaanti qarii qabdu maal godhaa fitti fayyadu nutu banaadha. Obsi ayyee na dhaga'e waan biraatiin si gaafadha. Okay. Mee tara takka. Ayyee na gaafadhu. Yeroo. Obsi miyuutiin godhadha sitiin deebi'ee xiqqishuma. Okay. Xiqqishuma waa'ee waan gaggeessee ol deebi'a. Torba takka. Shabaaba kanaataa jiru. Gurbattii kana barhaakkan seera fattaala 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 dhiiraatiin garuu naaf inni saayibaa wal kabajnaa wal jaalannaa. Miilli maa akkana gurraacha? Lubbuyee wayyee obsee na galchii. Wayi komantii takka takka yaa'u. Iddoo komantii ni jalaa barreessitan deemtanii raftanii hin jaabar. Komantii jaayilaa komantii bareedduu barreessaa. Isin galii komantii naaf taatu. Gurbaan kaafatetti haa kaafatu haa nyaatee dhugama. Inshaallah ni kaafataa mirga meeshaa dhaabbatu maal na galcheen. Komantii bareedduu haa wal kabajnu. Yookiin komantii ni akka argattaa sanitti isin galee. Eessa jirtaa dhugaa? Wallaahi hanka jiraadhu. Ha jiraadhu asumaan jira. Jaaladheetii miti barnoota dhiisuuni wallaala banaame keenya asii miti lammii maal qaba mee dhugaa waan lammii maal qaba. Brødpigen. Hvem fanden er brødpigen? Daabboo ergifame. Obsee Daabboo maal wayyee. maal fedhan daabboorraa? Daabboon firoo hongeessee haammata. Naa hongeessu. Firooyyee. Wayya wayya bareedduuti. Amma misaala iyyuu naaf itti wal fuune waliin gallu akkamiin ta'a? Faamilii tiyya firoo fooloo godhamee fooloo. Akkamiin waliin galle jetteeti. Dheeraa tokko beektaa firoo waan ol siqee fi achi siqee na dabarsu na fakkaata. Hayi nama dheeraa miqaatee barbaaddu. Nama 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 kalee tana dheeratuun jaaladha. haa? Nama kalee tana dheeratu. Ati nama gabaabaa feeta moo nama dheeraa feeta? Qoy seeraan si si gaafachiisu gaafiin tun gaafii nama hedduuti. Namni hedduun obseeti yeroo heerumtu dhiira akkam jaalattaa naan jedhan. Si galee dhiirri an jaaladhu dhiira dheertuu qaba tana bakka tana dhiirti kalee tana haa dheerattu. Deebi'ee kalee lameen tana gadi dheeratte morma kana haa dheerattu. Mormi isaa kun haalaa ta'uu qaba. Si galee Hayyee itti fufi hayyee sin dhageeffadha sin dhageeffadha itti fufi. Bakki ani jaaladhu laphee kana haa bal'atu. Dhiira laphee laphee bal'attuu fi dhiira irree kana qabdu hedduu takkan jaaladha. So ammallee baxxaqqee hin ta'in dhiirri xiqqoo funyaanaa qabaattu. Maaliif an baxxaqqeedha waan ta'eef walirraa yaa'u. So dhiirri xiqqoo funyaanaa qabaattu. Dhiira akkasii jaaladha. Sin dhageeffadha jennaa asirratti Yaa jaalladha. anis akkasuma Dhiira akkasii jaaladha. waan ati gaafatte kana hundarraa kan hin dhabu takka illee hin qabu. Qomaas nin bal'adha. Ati moo Mormaas nin dheeradha. ati moo Gama mudhii saniinis nin dheeradha. Waa hundaa nin qaba waan ati feetu. Oh my goodness firoo as gaafadhu. Gaafadhuun sodaatini. Lubbuu dhiirti dhiirti morma dheerattu meeshaan isaatillee akkasumatti dheeraadha jennee dhugaadha. An sana dhiira waan laalle gaa. Jechuun atiif maaf of laalta haa? Anti yesumaan agarsiisa malee nama biraan agarsiisu ree. Atuma agaraa. Yaani inni dheeratti jedhanii dheeratti hiriyaa qaama dhiqattee hin beektu galaanatti. Ani galaanatti moo galaanatti hin dhiqanne an. Galaana dhiqadhee hin beeku an. Okay, wallaahi waan san firoo an garuu waan san seeraa hin arge beektaa nama hedduu takka inni harkasii beekte. Ati eessa dhageesse? Maaliif Eessatti nama waan agarte? ta'eef. Eessatti agarte ati? Amma jechuun amma zabanni badee jira firoo namni tokko faratti nama tiktook kana keessa tiktook kana keessa tiktook kana keessaan jechuudha. Nama tiktook kana keessa namatti erguutu nama hin agarsiisne maal marbisi godhe harkaa oola. Kasalee Ati meeshaa DJ Sool agartee ni beektaa? Maqaa namaan dhahee lakkee waan akkanaa keessa jiru harkeen beeku jechuun naaf obboleessa naaf kabajaa qaba hedduun jaaladha. Ani waan akkasii hin argine. Guys, tap tap share copy link godhaa. No no hin argine hin argine bareeda waa'ee namaa na gaafatu waa'ee kee na gaafadhu. Ayyaa. Gize gize asuma beektu wallaahi xaabarati wallaahi. Na harkaa waliin laaqamtire ilma namaatii mee. Darsa. Ati Waan teehoo rabbitti fedhama caala. teehoo walitti bara isinii waliin beekaa fi bara akkas jee bara wal beekuu turtanii mee. Eessa wal beeknu wata akka harkeetu hin dhageenyaan isaan beeku. Hin beektuun isaati. Wallahi hin beeku hin beeku miidiyaa kanarratti garuu bakka biraatti hin Takkaa beeku. keessaa waliin dubbisne isin. Faamilii footoo kun fooloo godhamii wallahi. Amma haasawaa quuftee jirta si galeeti. Haasawaa sirrii haasawaa bareedaa na gaafadhu meeshaa namaa agartee miti. Akka ayyaa meeshaa qiyaasaa hangamiif feeta? Meeshaa dheertuu feeta moo? Akkanatti fadhu harki kee dheertuu waan ta'eef harki kee dheeraadha. Akkanatti fi akkanatti hin fadha. Akkam jechuudha mee nu garsiisi likkitti. Sin garsiifne? Likki nu garsiisi ree hangam feeta dheertuu hangamii isa feetu. Hangaan fudhata asumarratti sin garsi garsiisaa mee jedhu sin garsiisa. Daa ni agartaa? Furdina hangam qabaachuu qabdi? Furdaa sanillee miti jiddu magariisaa dheeraa sanillee miti jiddu galeessa fadha. Dheeraan san maaliif sodaata dheeraa san? Dheeraa nama dhukkubsa. Nama muratee feeta moo nama muratiin feeta? Indee kan murateen fadha malee maal najiisa suni. Oh, kun najisa. Okay. Dheeraan nama dhukkubsaa jette takkaa si dhukkubsee beekaa? Qonna irraa gabbii haasaa haasaa wal keessa irraa mukanii maal godhanii yaadaan hin beeku. Dheeraan nama dhukkubsaa jette. Yaadaan hin beekaa yeroo hundaa. Amma amma ati hanga har'aatti dhugaa na kanatti hin kijibne. Hanga har'aatti taraa meeqa kufte dhiiraaf? Hin kijibin dhugaa dubbadhu. Takkaa dhiiraa gad takkaa jilbifatan taa'eetu hin beeku dhiiraaf hin takkaa. Takkaa dhiiraa jilbibattee hin beektu. Jilbibattee aammin hin jenneeni. Takkaa dhiiraa jilbifadhee amin jee hin beeku hootees ganaadha shakkiidha malee. Okay, maas gaafadhu. Gaafadhu. Ati waan takka habab nyaattee ni beektaa? Daabboo moo? Habab habab. Hababa akka ajaa'ibaatti nyaadha hababa maaliif hin nyaanne akka ajaa'ibaa keessa seenee garuu hababa bareedaa ta'uu qaba gaa. Nyaattee ni beektaa hin see barbareedus fakkoofsa dhooytee ni beektaa adda dhooftee ni beektaadha. Adda dhooseen hin beeka. Meeqa? Hedduudha hisaabuu hin danda'u. Innaa illa wanaa irraa fayyaan qabdu fakkaate Maali? meeqa? Hanga hanga Hisaabuu hin hanga danda'u ree adda dhoofte hedduudha. hin beektu? Hedduudha hedduudha. Maal hanga dhoofte hin beektu? Hin beeku hangaan dhoosee hedduudha. Yoon siifin hisaaba jee hin danda'u. Wayinii baraachoo. Dhibamte Hamsa Araba Oromoo. Yaa faranjiidha moo Oromoodha ta'u waan biyya faranjii jirtuuf. Wal Ameerikaa keessa. tana keessa garuu uummata Wal keessa. adii kanaa jira. Wal keessa. Adiis, Oromoos, Somaalees, hababa habab Somaaleetii fi hababa Faranjiitii fi hababa Oromootii fi hababa hundaa'uu habab hababumaan beektan. Maashaallah. Kamtu yeroo mi'aa? Karra mi'aawu ka Somaaleeti. Mee wallaahi jee. Wallaahi. Uummanni daabba qaba. Uummanni bara habab isaanii sirriitti bilchaatee bita. Isaaniitu likkiitti beekan mita. Somaaleetu hedduurra beeka. Yaa. Yaani Ati yoo uummata takka takka uummanni maayikiraafoona qabattee ni beektaa? Isteeja seentee. an dhalaadhaan irraan bareedu waan akkaan hin gaafatamtu. Lakki lakki ana habab ana habab nyaadhee ati maayikiraafoona yoo hin qabanne gaas hin fadhuu waan. Qabadhee qabadheetiin jira garuu abbaa tokko. Abbaa tokko qabattee haa gaaffiin si gaafadha. Maayikiraafoonni gisee si harkaa lafa lafa bu'e lafaa fudhatteeti keessa kaayatta moo akkam goota? Laazimaa miti. Asirra Lafa bu'eetiin lafa dhiisa. Israafa. Israaf tahaa jechuudha. Ifumaaf keessa deeffataa Yaa. jechuudha. Yaa. Bareedaa akkas taanaan walii gallee jira. Amma Wallaan isin hanjamna hanjama jira. Irree waa barreessitan. Isinitti haa tolu. Amma dhufee dhufee Dhagee. laayivii akkana banannee achirraa yoon hin akkanatti laayivii naaf ati eega wanna taane booda eega wal fuune booda laayivii irratti kanumatti wal nyaachuu ni dandeenya. Maali laayivii irratti maaliif laayivii irra finnaree Laayivii irratti hin nyaachuu fadhu raayii ana qabu. laayiviin alatti hin fadhu laayivuma irratti kumbula jala seennee laayivii irratti akka namni nu agarre kullaa. Laayivii irratti hin ta'u ammoo mana keessa malee laayivii irra maal goota? Manuma Ilkaan keessa ijaartee jirra manuma eega keessa mana malee laayivii irra mana maal goota? keessa jirra garuu immoo laayivii gubbaarratti laayivii gubbaarratti silkii kaameraa kaayanneeti laayivii kanarratti wal nyaanna yoo dasi jee Maaliif ati dayyuusaa laayivii irra sinni mooti? ni mi'ooti. Firoo hin toltu laayivii irratti. Haa Laayivii irratti hin toltu. Hai maaliif hin tolle laayivii irratti laayivuma irratti toltiimi wanni hundi laayivii irratti tolaa bara. Hin jaaladhu laayivii irratti. Iyyuu sodaataa nama viiwara duratti iyyuu sodaataa. Yaa isheen namatti qokaanyidha. Amma taraa meeqa ijaazaa buute ati amma ijaazaa taraa meeqa? Yoo yoo ni beektaa yoo dubrummaa hin qabaannes ni beeksisa ni beektaa baaq baaq jettii ni beektaa mee Waa'ee nagaaf tola akkamii Oromoo ijaarsa dhagee meeqa buute? Maarraa jireenya keessatti mari'ati maali? dhagee dhagee an jaarsa an future waa'ee jaarsa keetii but I'm your future husband. No waa'ee jireenyaa dhiisa kan meeqa maal meeqaan intala ganaa alaa waa eeggatu tar meeqa tarachi meeqa yoom dhaqqaba riin dhaqqabu jaarsa yoo na fuute amma dura wal jaalanna malee. Maal qabaree yoon si gaafadhe maal efitiin yoo yoo na dura gartee geema geema ajaa'ibaa agartee geema sanii oliitiin si taphachiisa jeetii bara. Maal mana jiimaa seenu deemta moo ispoortiidhaaf? Lachuuti Mana gaa. jiimaa seenu deemta ispoortiidhaaf? Ati bar jiimarraa akka nama dadhabsiistu ni beektaa? Istaghfirullah ilaazim. Eewumsatti kana bara. Maaliif nama dadhabsiisa inshaallah nama dadhabsiisuuf Anamma illee taa'u. anamma hiriyaa tiyya hiriyaa tiyya biraa dhorkuu hin danda'u ni beektaa? Inni ana bab nyaachuuf. Ati nama nama 10 fayyaa bar nama 10 wal cinaa ciibsee barati. Haya akkamiin dandeessi laa hiriyaa tiyya biraa dhowwuu. Wayi obsee amma amma laala toopika jijjiirame toopika haa jijjiirru. Akka dhugaatti na fetaa. Boo yaada kee qabeessati Okay, maaliif yaadaan qabanaan jechaa oolta? Haye yaada kee natti himattaa? Ana abbaa Eenyuun yookiin si manaati. harka isaa haasofnu. Siinuu nama jiru kana. Eenyuun? Siinuu kanan beeku nam dhiira fakkaatti. Silaa dhalaa taate irraa hin fuudha yaada dhiirti kamii yaadan irraa fuuti. Yaadan Siima akkanatti. waa wal darbu jee yeroo waa yeroo wal darban alaatu nama galchiti mucayyoon. Wal darbaa gaa'is dhageessanii jirtanii. Yaa. Ati nama dila kanarraa fayyadamuu dadhabde. Yaa uummanni kiyya bara horii anti yaa malaalteetumaan bakka daara yana baasuu malee waan takka kan nuun beektu. Guys, yoon kanine asirratti gartee asirratti waan baalagee dalayna TikTok kanarratti itti hima. Waan baalagee maal jedhanii firoo afaan baalagee ni firoo firoo nu dhiisen seeraan haasa'e akkam godhamtatti. Maal muudii irra qabataa? Muudii maal bisira qaba daree zabaan baanu yoo qoola keessa faayoo haa wiixaa haa malee dirreen hor kan baasin qaba. Ayyoo. Tapha alaan guyyaa duraa kiyya ani beektaa mee haasawaa akkanatti haasawna. Kanaafin tapha ala deemaa bara. Siif eeyyate takka haasoo akkana haasoo ittiin beektu na dabalamte garuu qoola keessatti yaa hawwina yaani si gadi akka namni harki irra guddaan hin beeknetti akka namni harki irra xiqqaan beekutti haasawina. Ayyoo. Okay, akkasii muudii na gaafadhu. Mudiidhaan. Ayyoo. Muudii na gaafadhu jee. Diishni kee ni dalagaa. Diishni kee. Abbo akkasni hayyamaan daleeni maal rabbisi godhe. Diishni kee ni dalagaa hin jee amma. Kiishni kee bal'a moo kiishni kee kiisha Yaa. ati kiishni kee kiisha wannaati moo maal jedhaniin gaa haquba lamaan seenan sani moo harka guutuun seenani. Astaghfirullah. Inshallah quba tokkoon seenanii quba tokkoon ishiin kiishni kiyya qal'aadha. Kiishni kiyya qal'aa si godhe. Okay. Gizeen akkas ilaalu garuu garuu biyya Arabaa keessa jirtaa mi'a obsee ati Suudii jirtaa mi'a. Yaa. Hai Suudii keessa teessee garuu wallaahi toobadhu Suudii keessa teessee akkanatti naasoo'ine. Because biyyi hammaattee jirti. Yaani maaliin ta'e baddarii maaliif ifoo waa takka hin agarre? Nama waa argee ta'e badaara. Dhagee. Afaan haasa'uun bara maal rakkoo hin qabu hojiidhaan hojiidha malee wanni rakkoo fida afaan haasa'uun namni afaan haasa'u kun akka kabajaa qabu ni beekanii hin beektan akka dhibbarraa dhibbatti. Nin beeka bara. Afaan afaaniin wanni ati haasoftu afaan kee kun wanni ati akka itti beektaa duuban deebi'u. Ni beektaa mee? Yaa. Waan akkas taateefu Yeroo mee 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 amma keeti waan addaati jira kanarra dalaynaati. Deemi ijaaba ni qabdaa ijaaba uffadhu mee. Maal ijaaba maal godha? Deema uffadhu mee waan irraa fakkaattu si ilaalaa ijaaba uffadhu kun. Akka keessa na godhuu deemta. Hijaaba asirraa immoo hijaaba funyaan hin qabu Aha, waan araba fuula biyya arabaa keessa gisee hin deemu osuma irratti duhaadhe deema malee hin qabu. Wana iqaamaan jenne ijaabaan jee ijaaba kan mataa irraa fikkaa'an san fikkaa'ime. Wanta hijaaba san hin qabu gamsoorii mana jira as hin jiru. Haya fooxaa uffadhu deemee harka kee dhoofifadhu. Mee Fooxaa guddaa maayye. Ilaa nama dabbaa qaba qabullee taatee warra osoo dabbaa illee hin qabne asii kana nu cinqiti. Kanaa miti. Mee if laalime akkatti bareeddu if laalime. Look at yourself. Fooxaa kanarra dheertuu hin qabdu xiqqishoo. Kanarra guddoo. Mee laali ayyee laali mee harka kee silaa harka kee cufattee shiitallee achi jidduu baasi shiitachi jidduu baasi. Shiitachi jidduu baasi. Shiitachi jidduu baasi. Akkasitti taa'ee akka dhalaa kabajaa qabdu taa'ee ati kabajaa qabdaa. Ayyee akkatti. Maasha Allah. Maasha Allah. Ni bareeda dhugaa asiqii taa'e asiqii taa'e. Natti taphataa bara shangulliitii isaati mucaa kana. Dhugaa dhugaa ni bareedda.